Ini tokkummaa kilaashiin marfeedha. Waldaalee fayyisuuf doktorri Woboodha. Dhugaa abbaa dhugaa dhabsee saba guddaa yaabee cabsee maatii dhiigee faffacaasee duttadheessee jiruunis kan biyyaa baase gaaffii qabu beekamaadha quufame dhiqabummaadha. Hammeenyi alagaa walirra tuulamee firris kanaaf jedhee firatti diinomee alagaa firoome. Nagaan baanee galuun nuuf dadhabamee abbaa keenyaatti jireenyi nuuf game. Waan gabrummaan nu goone maaltu jira? Waan taane hoo waliin taane waan isin hin beekne maalan isinitti mafiraa. Waashaatti namminee karaan bahaa diddee dukkanni dheerattee biiftuun ba'uu diddee eelaan nuun taphattee gaarii nurraa hiiktee rakkinniif gadadoon mataarraa nu dhiitte. Waan gabrummaan nu goone maaltu jira? Waan taane hoo waliin taane waan isin hin beekne maalan isinitti mafiraa. Bara saayinsiin teknooloojiin bal'atee guddate kan ilmaan Oromoo ganamas galgalas boo'ichuma taata. Hojjechuuf harkaa miillaa dubbachuuf arraba nu hiite akka malee gabrummaan nu hiite. Gatiin namummaa keenyaa kan bineensaan gattaatee dhiigni saba keenyaa guyyaa saafaa daandii gubbaatti dhangalaatee nu hiite akka malee gabrummaan nu hiite. Ifatee gahee Oromoon qaama hundee diina qabu araara jedhanii maanguddoo yaasanii gadaan nu sossobu. Tole jedhee kabaja abbaa gadaaf yeroo inni ol deebi'u oolee itti hin bulin hayyuuf jabaa isaa adamsuutti qabu. Ilaatti isa guuru rasaasaa nagaa'u. Keenya yoo dubbatan kam dubbatanii kam dhiisu haafu dubbadhee boo'ees hin boosisu. Maal nuuf buuse inni boonyee wal boosisne kana duraa lakkisaa hin boonyu har'a jajjabinni jira. Hin boonyu yaafiraa. Obbo nama jedhee seenaa jaarrotaa lakkaa'ee bu'aa bayii Oromoo keessa daree har'a ga'e buusee baasee yaadee xiinxalee herregee eega madda rakkoo qoree bira ga'e furmaanni isaana jedhee Woboon ka'e. Qaala Finfinneen ba'e kibba kaaba baaliidha walakkeessa diina fuula buse. Eeyyan harkoota gabrummaa qolee kaasuun nurraa yoo inni nu baasee dhukkee taatu diinarraa jettee bitiishaan argaa jirra. Maqaa baafatteetti biiftuu keenya har'aa. Bara baay'ee gadaan sossobamnee warra gadaan beekne hin gadda baraafamne. Gadaa maqaan miti kophee na hiikasaa arabaan maleessanii arrabaan nu wallaaluu hin taatu akka dhaleessaa. Oromoo yoo dhugatii qawwee dhumatu baasa. Kana sanaa dhiisnee Woboo jabeessina. Woboo jabeessa. Keenya falliin jiru akkas taatu maleessa. Bineensa mana seenee ilmaan keenya nyaatu ari'ee nurraa baasu. Harkoota gabrummaa jaarraa ol hin baanne qoree nurraa kaasuufi. Sakkittii lubbuu isaa yoo baateen deebine jiruuf jireenya isaa bara sabaaf kennee goota qabsootti jiruutu jaalagarru. Lummoo lubbuu caalaa qarshii mararfannaa eegaruu akkas taanaa amma gannamummaa ganneerra utuu biyya qabnu biyya ormaan tabdeerra. Abadan kun ta'uu qabu gonkumaa garaa keenyatti hir'isnee Woboo tumsuun dirqama. Eenyeen dirqama beelaaf eeguu danda'ee dhiiga isaatiif lolaasee lafeessaa si bobeesse. Gudunfaa kee hin qabdu sabbata kee jabeessi madoo isaa wal'aannatu injifannoodhaan galee saba haa gaafatu hawaan nagaan biyyaa. Sila sagantaa jalqabarraa kaasee hanga dhumaatti wantoota haasa'amuu qabu dhuma isaatu dargaggoo